Ashamaa, akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota chaanaalii Tsiyaatu? Bakkuma jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Ani gama kootiin baay'ee nagaa kootii. Kan keessan torban akkam ture? Haalli qilleensaa wanti hundumtuu gaariidha. Na biraati Waaqayyoof haa galatu, wanti hundumtiyyuu gaariidha. Har'a viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo nuti har'atti walitti deebines maali kan jettan yoo taatan, irraa obboleessa koorratti piraankii hojjechuu yaadeen jira. Naa milkaa jedhee si yaada, takkaa waan akkasii irratti dalageen beeku. Har'a yeroo jalqabaaf ta'a. Kanaafiyyuu mee wanta inni jedhu, anis maal akkan jedhuuf, innis deebiinsaa maal akka ta'e waliin kan ilaallu ta'a. Amma baay'ee sodaadheera. Amma gara piraankiitti waliin dabarru, bilbilan bilbilaa fi sodaadheera. Wanta inni jedhu walumaan ilaala jechuudha. Bilbilaan jira. Oo, maamitti. Hello. Hello, nagaamu maamitti. Hello. Oko, akkamii jira? Nagaa kedhamti, nagaamuun sagaleen koo. Hello. Neetworkii. Deebiseen dawwalaa fi. Hello, maamitti. Oko. Maali, nagaamuyi? Neetworkiidha. Neetworkii connection badaa miti. Amma nagaama. Kana abbaa irratti dawwaluu reeshee. Maali, moobaayilii kun neetworkii mana malee kama hundumaadha, ammoo intarneetiin baay'ee jira. Haa ta'u ishee, bakka nagaadha miti, maatiin akkam? Nagaa galata Waaqayyoon, nama tokko hin qabnu, nagaa keenya. Isheen maa hojjetti? Nutis nagaa keenya maammittii koo, rakkinni tokko iyyuu hin jiru. Maaf baddan onlaayinii irra? Onlaayinii irraa gaa isinis hin baddanii, maali, nu onlaayinii ma jirra? Maali, yeroo baay'ee dhugaa nan kakkara imoo muusii dadawwala imoo irratti. Imoo irratti si dawalee dhabee maqaa tegistii si biraatti istorii naa godhee. Anoo busy man ta'e maammee koo, bilbila kee numan arga garuu busy ma ta'e ni maleessa. Mee saba dhugaa ijoolleen busy gooti, garuu nagaa ta'uun hin caala dhugaa waan fedheef. Een, maamittii koo. Kanaachi akkam, qofaa jirta moo maatii bukkee jirta? Jiru, abbittiinis jirti, teeseenis jirti, abbaan immoo hin galle. Anoo qofaa keessa dubbisuu barbaadeen ture. Maal, rakkinan qabu, faama jira amma walli. Qofaa jirtaa? Ee. Maani beektaa maamittii koo? Ee. Wantan kanaan dura sitti hin himnetu jira. Ee. Sanii bakka yeroo muraasa baay'ee obseen ture, sitti himuu yaadeen ture, garuu immoo beekaa manniisi amma bakka waanuma fedhee ta'uudhaan sitti himuu barbaade. Natti himaa. Akkas naannoo ji'a 5-6 dura jechuudha. Ee. Baay'ee na dhukkubee ture naan. Ee. Innaa na dhiisaa na dhiisaa jedhee yaadeen ture, homaa na dhiisuu hin dandeenye. Baqqaanoo yoon sitti hime si hin cannaqamta jedhee manii sitti himuu dhiise. Ee. Amma immoo akka maatiin dhagaa wanta hin barbaanneef sitti hime, baqqaanoo waanuma hin jedhu dhabeera bakka maamittii koo. Maanni maal waan si oofa? Baqqaanoo dhukkuba baay'ee hamaadha beektaa. Innaa yoo waa ta'eef jedhee man sitti hime, bakka utuuni sitti himi, yoo waa ta'e bakka jedheen sitti hime. Maanni si oofa, maal taatee? Baay'ee na dhukkuba maamittii koo, bakka baay'ee na dhukkuba. Maanni si oofa, kana kollaan irraa baddaa reetii. No, kanaafin badaam, kanaafin akka durii onlaayinii seenu. Isuma seeniyyuu akkasin dhiphanneef gidduu gidduutti seena maleessaa no baay'ina dhukkuba. Maanni maal washinoo maal taate natti mishi maanni dhukkubichi? Dhukkubicha sitti himu, garuu akkumatti yoo waa tokko ta'e bakka biyyi ormaa biyyuma ormaadha. Kanumaaf hin dursa sitti himuu barbaade. Maanni maal osoo kumaa ta'u waan cannaa kan natti miikaa'ee Waaqayyo irratti inni eessaa Waaqayyoon isii kadhachiisaati. Ay, bakka akkasumatti ani akka namni godhu hin barbaadu. Waaqayyoon naan kadhachiisin. Keessuma kootti naa kadhadhu. Keessuma kee. Mana qorichaa mannanni. Maal mana qorichaa dhaqeera, achuma natti himani koo maal akka ta'e. Garuu kan isaan naan jedhan yaaddessaadhaaf isinitti himuu dhiisee. Waan wallaan immoo moomini. Wanti hin argamne dhukkubichi maal akka ta'e, garuu bakka yaaddessaa akka ta'e bakka natti himani. Maaloo maaloo soofoo bakka maaloo warraaqii Waaqayyoon duratti of dhiyeessi qaba, bakka Waaqayyoo wanta ni dadhabu hin jiru, Waaqayyoo du'aa hin kaasa. Inni maa dhugaa kee jette, isaaf maaltu dadhabame? Amma musa dhukkubaadhaan. Baay'ee, kanaafin sitti hime koo, bakka wanti ta'u hin beekamu. Dhugaan dhugaadha. Eefa. Maamni soofoo maaloo maaloo Waaqayyoo duratti dhiyeessina bakka kana maaloo dhugaadha. Maal gochuu dandeenya ree? Ishee kanuma isinitti himuu fedhaatiin dhiphatinaa bakka. Maali maaloo soofuma bakka sittaa Waaqayyo kana si haa oolchu, goboo gooftaan inni waaqaaf lafa uume kana si haa oolchu maaloo kan. Yaa dhugaa wanta hafu miti, kaayii maammee koo, kun wantuma namaaf jirudha. Maaf akka sittaa amma jala muranii sitti manni mana qorichaa akka ta'anii. Eeka. Eshi, deebiseen bilbil. Eshi. Guys, neetworkiin baay'ee rakkisaadha, neetworkiin biyya keenya. Baay'ee sodaadheera, amma deebiseen dawwalee akka piraankii ta'etti hima. Hello. Hello, maamitti. Maanni neetworkiin bakka nu rakkise. Maaloo si hooko waan amma maaloo waaqoo kee duratti boo'i boo'i, imimmaan kee lolaa halkan irra fi guyyaa hin taa'in, boo'i Waaqayyoon duratti. Nuunis sii kadhannaa, baqa anis siin kadhachiisa, waldaatti mi'a daraa kee maaloo maaloo si hooko. Ay, bakka noo manatti fakkaachuu dhiiseera. Dura yaaddeen ture, amma bakka manatti fakkaachuu dhiise. Waan naan jettu naan jedhe, sin jechuuf sii dawwale. Maaloo si hooko, maaloo kan naan jettaa ati kan obboleessa keetiif beektuu akkamitti garaa jabaattee kan naan jettaa ammatii. Maali ishee akka obboleessa koo taate waan hin beekuuf hidhamti maamittii koo kaniin si filadhee sitti dawwalee. Moo waan biraa yaaddu nu shawaduu barbaaddaa laata? Maanni si shawwada maamittii koo? Moo si hooko qoricha wayii nyaatte laata, shakkaan jira. Qoricha maaliin nyaadha maamittii koo? Maali aree, maaloo yaa gooftaa, maaloo yaa gooftaa, maaliin dhagee jaltiraani, maaf immoo natti himteeree soonii waan akkasii akka baqqaa'ii garaa koo beektanii haroo qubannaa. Anoo bakka. Maamittii koo, maalumaaf piraankii si gochaa jira? Ani nagaa kootti, Waaqayyo fagalatu. Maal ammoo Waaqayyo gooftaan macaa maal sin jira madaala kan gootu ammatti ammatti akkamitti ibsaa isaa argu ammatti garaa gooftaan. Dhiifama guddaa. Waaqayyo siif dhiisu garuu. Waaqayyo siif dhiisu garuu. Ofitti barreessite, anaanis baay'ee nan naasiste, garuu ammatu namoonni qaba baatee nan quban ture. Wuyi gooftaa koo, baay'ee dhiifama naa godhi maamittii koo. Qoricha maalii nyaadha? Maaf akka wajjin ofitti barreessa yaadoo qubannaa ati utuu nama ormaa ta'e illee rakkinan qabu, anoo kun obboleessa kee ta'e beektaa, akka garaan koo siinaa beektaa. Maal na miidhammoo naan? Waan biraan qalladdu si waan maal taate? Bakka ishee, dhiifama ishee, lammata sitti hin deebi'u. Tanoo waan jettu baruufidha bakka. Waaqayyo immoo deebisee mana gammachiise garuu baay'ee tokko waan hin godhin iyyuu waan isaa wallaalee waan godhu wallaalee lakkoofsi garaa. Ayi bakka dhiifama naa godhishi. Waaqayyo nagaa siif haa kennu immoo nagaa sirratti haa irraanfatu waan akkasii sirraa haa ifatu maal ati qo'aata ijoollee lamaatiin maal akka ta'e kennaan. Ani waan Waan meeqa na yaaddeesse bu'aati. Ani boo'icha tana qabe beektaa jechuun. Maalumaafuu piraankiidha bakka. Garuu immoo dhuguma sobdeeni. Ee ka dhugaa nagaa kootiin namni akka koo nagaa yoo jira. Maqaa Waaqayyoo galateeffamu maqaa Waaqayyoo sana nagaa fi ganii immoo galateeffatu ishii. Eeshi maamittii kwaameen. Bakka Waaqayyoon gara manaatti deebi'a maatii dubbisi abbaan galeera teetee dhaabbattee mana jira. Okay, eshi bakka maatiin dubbisaa manatti deebi. Guys, wayinee. Baay'ee dhiphadheen ture dhugaa baay'ee isinitti himuu danda'u keessi koo baay'ee na dhiphatee ture. Wayyoo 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 wayyoo. Kunoo kana fakkaata. Guys, viidiyoo naa dawwalanii. Hin cufame. Bakka isaanii wajjin haasa'aa nagaan naa turaan isiniin jedha baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja nagaan naaf turaa isin jaalladha maatii warri naaf hin ta'inis maatii naaf ta'an isiniin jedha nagaan naaf turaa baay'ee baay'ee.